Isti pa pa pa. Welcome, baga nagaan dhuftan karaa YouTube keenyaa. Guutuun keessanuu mana kana akka dura dhuftanitti, akka dura dhuftanii jechuun subscribe godhuun hin dagatina. Subscribe jechuun viidiyoo jala subscribe bakka itti barreeffamte tana laala, adii bakka adii tana yookaan bakka gurraattii tana gurra gattuqaa, subscribe godha. Lammaffaa irratti guutuun keessanuu viidiyoo tana like godha. Kana yaada isin irraa fudhanna, waan isin barbaaddan isiniif dalaguudhaaf qophiidha. Comment jalatti nu barreessuu dandeessan yaada keessan. Viidiyoon tun akka isinii taate, akka isin hin ta'in comment jalatti nu barreessuu dirqama qabdanii. Yoo isinii ta'es, yoo isin hin ta'inis, comment jalatti nu kaayaa. Yaada keessan fudhannee waan isin nun jettan godhuudhaaf qophiidha. Isin jaalanna, isin kabanya. Kara viidiyoodhaa deemna. Viidiyoon nuti har'aan tana, barnoonni nuti har'aan tana barachuuf deemnu barnoonni maali? Kaja'u kara viidiyoo naa wajjin laala. Let's go! Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guutuun keessanuu bilbila kiyya keessa gad ni agartanii. Har'aan tana barnoonni inni ani isin barsiisu barnoota viidiyoo. Akkuma isin laaltanitti viidiyoo isin laaluu barbaaddan isin jalaa dhabamti. Hogguu isin jalaa dhabamte san bakka kamiin akka harkattan viidiyoo san saniin isin garsiisa jechuudha. Viidiyoo tokko oduma laalu jirtu tas jalaa dhabamtu, bakka biraa fa'aa ofirraa tuyitee akkamitti viidiyoo sana as deeffattee akka laaltee fixattutti isin garsiisa jechuudha. Okay, TikTokii dhayina. Amma TikTokii dhayine. بالوجه تضحكوا معانا ومن TikTokii gadhine booda viidiyoo tana amma ni agartan. Micoo tana ta koflu jirtan ni agartanii. Viidiyoo tana amma na jalaa dhabamte ajaa'ibaa. Guutuu laalee waan fixadhe. Kanaaf micoo tanaan laaluu fadhee, micoo tana irra deebi'eetiin guutuu isii fixachuu fadhe. Eessa seeneetiin laala? Profile kiyya jalaan seena. Profile kiyya jala eegaan seene booda eessaan tuqaa? Tuqaa sadeen gama gubbaa kana. Tuqaa sadeen gama gubbaa kanaan tuqaa jechuudha. Achiin gad tuqa. Eegaan achi gad tuqee booda setting ni agartan. Setting isinii fida. Setting jala seentanii jechuudha. Setting gad tuqxan. Egaa setting gad tuqxan booda ka isinii fidu activity kajoo kana kan agartanii kana gad tuqxan jechuudha. Activity kajoo san gad tuqxanii, egaa akkana isinii fide booda watch history kajoo kana gad tuqxan jechuudha. Gusan namoota ati liphitti dabarsiisan hunda asirra sii gaffida jechuudha. Ammaan tana kunooti. Micoon an laale san, micoon an barbaadu jiru san tana jechuudha. Viidiyoo si ilaalee hin fixanne, lip godhee na duraa oofee waan ta'eef, micoon an laalu jiru san tana jechuudha. Kanaaf akkanatti arkachuu dandeessanii. Guutuun keessanuu viidiyoo tana like godhuun dagatina. Oduma laaltanii like godhuun dagatina. Bakkaa namni isin hin jee tana qabadha akka gaariitti. Irraan isinii deebi'a. Irraan isinii deebi'a. Irraan isinii deebi'a. Tuqaa sadeen kana tuyxan, tuqaa sadeen ni tuyxan. San booda setting tuyxan. Setting tuyxan. Settingitti ati aansitanii kana gad tuyxan jechuudha. Activity kajoo kana gad tuyxan. Activity center kajoo sana eega tuyxan booda kana dhuftan. Watch history kajoo kana gad tuyxanii jechuudha. Viidiyoo ati ilaaltee odoo ilaalu jirtu jalaa dhabamte san hogguma san sii deebitii deemtee ilaaltaa jechuudha. Ganaaf akkasii baradhaa. Isin jaalanna, isin kabanya. Mana kana like godhuun dagatinaa. Subscribe nu godhaa. Isin jaalanna, isin kabanya. Oromoo nu ol kaasaa gaaf subscribe tana barbaada godha. Warri hin beekne illee barbaada godha. Warri beektan ni beektan, like nu godha. Subscribe nu godha. Isin jaalanna, isin kabanya. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.